jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya guraandala 27 bara 2023 OGM seeraa oduu sinittanna oduu waliin ani Baaq jiraati. Loongatii boqqolloo kuntaala tokko gadiin gurguraa jiraachuu horsiisee bultoonni Booranaa dubbatan. Caaltu Faayisaa dabalata qabdi. Loongatii boqqolloo kuntaala tokko gadiin gurguraa jiraachuu horsiisee bultoonni Booranaa dubbatan. Hongee godinichatti mudate hordofee hanqina margaa fi bishaaniin beelladoonni kan miidhaman ta'uu kan himan horsiisee bultoonni godinichaa loowwan afan gurgurachuuf gabaatti baafnus gatii madaalu argachaa hin jirru jedhan. Loon fooyya'aan gabaa yoo argate birrii 2,000 hanga 4,000 yoo baasu gatiin guddaan hanga birrii 5,000 ta'uu himaniiru. Beelladoonni isaanii gatii baasuu dhabuun gabaatti gatanii hanga galanitti gahaa jiraachuus heeran. Hongee mudate hordofee gatiin gaalaa gatii duraan baasu irraa walakkaan gadi bu'us himaniiru. Rakkoo walitti hidhaminsa gabaa jiruun beelladootanuu harkatti afan gurgurachuu hin dandeenye kan jedhan horsiisee bultoonni godinichaa hongeen maddiitti gabaa dhabuun miidhaa dabalataa ta'uu himaniiru. Walitti hidhaminsa gabaa uumuuf dhaabbilee barnootaa olaanoo fi godinaaleef xalayaa barreessinus hanga yaadame bu'aa hin finne kan jedhan itti gaafatama waajjira daldalaa godinichaa obbo Huseen Aajii walitti hidhaminsi gabaa akka uumamuuf tumsa qaamolee dhimmi ilaallatu gaafataniiru. Hongee godinichatti mudate hordofee qabeenya beelladaa miliyoona 7.2 keessaa miliyoonni 3.3 ol du'uu ragaan argame ni mul'isa. Manni marii mirga namummaa UN dhimma yakka waraanaa kaaba Itoophiyaatti raawwachuu namni jedhamu irratti falmii gaggeessuuf jira. Muzayyiin Kadir dabalata qaba. Manni maree mirga namooma UN dhimma yakka waraana kaaba Itiyoophiyaatti raawwachuu hin hafne jedhamu irratti falmii gaggeessuuf jedhee jira. Kora torbaanota shaniif turu har'a Siwiizerlaandii Jeneevatti jalqabee jira. Manni marichaa kabajni mirga namooma addunyaa irratti akka mirkanaa'u kan mari'atu yoo ta'u miidhaawwan dhaqqabes kan qoratu ta'a. Korri kun gocha Raashiyaan Yukireen keessatti raawwataa jirtu irratti xiyyeeffata jedhan. Akkasumas yakka waraana kaaba Itiyoophiyaa keessatti raawwachuu hin hafne jedhamuu fi miidhaa dubartoota Afgaanistaanii fi Iraan irratti raawwatame irratti ni mari'atu. Akkasumas dabalataan dhimma Myanmar, Sudan, Kibbaa, Sooriyaa, Kaabaa fi Beelaarus irrattis marii ni gaggeessu. Haa ta'u malee miseensonni mana maree mirga namoomaa UN kun dhimma sarbama mirga namoomaa Chaayinaa Muslimoota Uguuru irratti raawwate jedhamu irratti mari'achuu akka hin barbaanne dubbatanii jiru. Bu'aan filannoo pirezidaantummaa Naayijeeriyaa baramu eegalee gadaa bultuun akka ta'anutti dhiyeessa. Bu'aan filannoo pirezidaantummaa Naayijeeriyaa kan erga biyyattiin bara 1999 bulchiinsa waraana jalaa baatee asitti filannoo dorgommii cimaan irratti taasifamuun ibsame baramu eegale. Uffataaleen filannoo hedduu keessatti bu'aan sagalee maxxanfamaa kan jiru yoo ta'u bu'aaleen mirkanaa'uun bulchiinsa kaaba lixaa iikiitti ba'aa jiran kan imaamaan paartii biyya bulchu Boolaa Tinuubii injifataa ta'uu isaanii mul'isaniiru. Filannoo kanaanis kan imamtoonni 3 dorgomtoota ciccimoo akka ta'an kan eegamu yoo ta'u Piitar Obi paartii hojjettoota irraa, Boolaa Tinuubii paartii biyya bulchaa jiru All Progressive Congressii fi Atiikuu Abuubakar ammoo Kongirasii Dimokiraatawaa Uummattoota Naayijeeriyaa dursuun kan danda'anidha. Namoota siyaasa kanneeniin alattis kan imamtoonni pirezidaantummaa 15 filannoo Naayijeeriyaa bara kanarratti hirmaataniiru. Kan imamaan tokko injifachuudhaaf ammoo sagalee caalmaa argachuu yookaan bulchistoota biyyattii 36 keessatti sagalee kennaman keessaa harki bulchistoota 3 keessaa harka 2 ta'an keessatti sagalee paarsantii 25 argachuu qaba. Kan imamtoonni kana argachuu yoo hin dandeenye ammoo guyyoota itti aanan 21 keessatti filannoon irra deebiin gaggeeffama. Afrikaa keessatti namoonni filannoo irratti hirmaatan olaanaan kan irratti sagalee kennan filannoo Naayijeeriyaa kanaan keessattuu dargaggoonni baay'een filinichi irratti hirmaachuu isaanii ibsameera. Harkifannaa sagalee kenniinsa guyyaa sanbataa kutaalee biyyattii tokko tokko keessatti mudateef aleellawwan sirni kenniinsa sagalee hanga dilbata kaleessatti akka dheereffamu taasisaniiru. Iddoowwan kaanitti ammoo yeroon filannootti gaggeeffamu xumuramuudhaaf sa'aatiiwwan hanga afanitti filannoon hin filannee ture. Haaluma kanaan magaalaa guddoo biyyattii Abujaanitti ammoo filachuudhaaf sa'aatiiwwaniif eeggachuuf dirqamanii ture. Yeroo jalqabaatti filannoo irratti kan hirmaatte Suzaan Ikipaayi BBC'tti akka himtetti filachuudhaaf buufata filannoo sa'aatii 13 dabaree eeggachuu dubbatti. Bulchisoota akka Riivaarsii fi Leegoositti ammoo muudamni uumameera. Sababni muudamichaa ammoo sagalee lakkaa'uun waan eegalameef namoonni siyaasaa sagalee waliin dha'u jechuun deeggartoonni gara buufataalee filannoo deemuun adeemsa sagalee lakkaa'uun hordofaa erga dabarsuu isaaniitiin walqabateetidha.
Sagalin buufatalee filannoo 10,000 ta'an irraa walitti qabamanis lakkaa'amaa kan jiru yoo ta'u, itti gaafatamtoonni filannoo sagalicha qabachuun gara Abuja erga ga'anii booda injifattoota bulchiinsa hundaa ifa taasisu. Bu'aan filannichaa kan waliigalaas guyyoota muraasan booda ifa taasifama jedhamee kan eegamu. Kaadhimamaan filannichaa injifatus rakkooleen dinagdee, hojii dhabamummaa dargaggootaa fi rakkoon nageenyaa bal'aa amma Naayijeeriyaan keessatti argamtuuf deebii kennuutu irraa eegamaa jedhame. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu guyyaa irraaf qopheeffannee xumurreetu jirraa waan nu daawwattaniif galatooma.